Dagaatti beektu al tokkitti fillee gooftaa koo sijjiini wanta baay'een oolee argeeraam Yesuus koo akkati namnaatu Innachi na baase barruun kee ulfaatu argeera argeera Yesuus koo akkati namnaatu Innachi na baase barruun kee ulfaatu harka bitaa mirgaa bal'isaa na dagattee hin beektu na dagattee hin beektu al tokkitti fillee Yesuus koo sijjiini. Yoomi kaatee akkas taate? Kaleessa galgala hojii seente sa'aatii 11 irratti bakka hojiiti dawwalanii koottaa fuudha jedhanii dhaqnee achii fuune bajaajidhaan. Ishee. Amma sirumaa hin dubbattus harki hin akkuma kottaa'etti haftee akkuma diriirtetti haftee kotteeffattu. Miillis. Miillis wanta kan diriiru akkuma diriiretti hafe sirumaa hin kotteeffattu dandeecheen kaatu. Iji hin argu. Ijji hin argu laaltu. Arrabni hin dubbatu. Afaan sirumaa akkuma loggomametti jira arrabni hin dubbatu. Sa'aatii meeqatti? Sa'aatii 11tti. Torban irraa reeffi ishee awwaalamaa Yesuus garuu gidduun gala. Maqaa Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluu warra du'an gidduu kan teessu, harki kan sin hojjenne, miilli kan tabalaashe, erga kaleessaati iji kan hin agarre, arrabi kan loggomame, kan hin dubbanne, kan nama hin agarre, ifa lafaa kan hin agarre, warra du'an gidduu kan jirtu, bayi achi maqaa Yesuusiin sin kaasa. Silaa laala. Yaa keessa itti qabaa achi as harka keessan. Yaa keessa በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ yaa keessa sin dammassa warra du'an gidduudha. Itti qabaa itti qabaa achi as harka keessa achi as. Torban har'aa hoo namni bakkee yaa namni wayyaa dhaabbatee bakkee ba'a. Ishee awwaalchaaf namni yaa wayyaa gurraacha uffatee jedha. Yesuus akka jedha. Hinduutu warra du'an keessaan kaasa darajjee jedha Yesuus. Yaa keessa ሆታ በጌታ በኢየሱስ ሆታ በጌታ itti galeera abiddi dhufe Yesuus abiddi Yesuus hin dhufe saba yaa keessa sagalee kee dhageessi keessa gadoodi yeroo shan caraani keessaa bayi. Tokko lama sadii qaxil qaxil afur saduma yeroo dhumaatiif Gadhiisaa. But the name of Jesus. Yeroo seen asii kaatu nama 450 wanti jalaa du'e, wanti hidhame, wanti hin dubbanne, wanti naasofne haasa'uu jalqaba. Kai, kai maqaa Yesuusiin warra du'an gidduudha. Kai gattini. Kai gattini. Kai. Kai. Kottu. Deemi. Deema sirra. Sanaa deemi. Deemi gattini. Ija banadhu deemi sanaa hidhi. Ililleef galata laadhaa kaleessaa kaatee lafa nagarre. Ani fayyaara! Ani fayyaara! Elabadiabas, elabadalabo. Eralabadiabos. Ija banadhu deemi deemi. Ani fayyaara! Ija kee banadhu. Warra ilillee Yesuusiif. Waaqayyoo koo madda burqaa nagaa koo ulfaadhu gooftaa koo socho'aati gammadaa Kiristoositti. Waaqayyoo koo madda burqaa nagaa koo ulfaadhu gooftaa koo socho'i kaa Yesuusiif. Madda burqaa nagaa koo ulfaadhu gooftaa koo madda burqaa nagaa koo ulfaadhu gooftaa koo madda burqaa nagaa koo ulfaadhu gooftaa koo maa shubbisi shubbisi shubbisiti gajaniti. Waaqayyoo koo madda burqaa nagaa koo ulfaadhu gooftaa koo isa fayyisuuf gajanaa kaa. Waaqayyoo koo madda burqaa nagaa koo ulfaatu gooftaa koo. Namni gammada usaalee madda burqaa nagaa koo ulfaatu gooftaa madda burqaa nagaa koo ulfaatu gooftaa koo madda burqaa nagaa koo ulfaatu gooftaa koo. Shubbisiiti hayyoota taajabsiisa wallaatu nagaa waame ulfinaaf gochuu beeka sanamaan dagatame akkas godhe Waaqayyo gatamaa lafaa kaasa naanuu nama na godhe moga jechuu kan danda'u gajjale hayyoota taajabsiisa wallaatu nagaa waame ulfinaaf gochuu beeka sanamaan dagatame akkas godhe Waaqayyo gatamaa lafaa kaasa naanuu nama na godhe. Shubbisi shubbisi mana ona tolsene gabbaase sana dhaale narraa kaayyaanasa hin argadhu makkasa lafa ona tolsene gabbaase sana dhaale narraa kaayyaanasa usaaniti yaa hin argadhu makkasa hin argadhu makkasa hin argadhu makkasa. Ani sodaadhu harka rukutini ani sodaadhu yaa ani sodaadhu ani sodaadhu socho'i socho'i ani sodaadhu ani sodaadhu socho'iti ani sodaadhu ani sodaadhu. Biyya jirratti jiraachista lafa salphinaa tulfaachifta harka koo boojuu ni baachista ani sodaadhu. Biyya jirratti jiraachista lafa salphinaa tulfaachifta harka koo boojuu ni baachifta usaaniti. Ani sodaadhu ani sodaadhu ani sodaadhu. Shubbisiiti beekumsi kee takkaa mudaan qabu kanayyoota garuu bukoon dhabu jiraataadha. Ogummaa shadacheetti dabaltee hin jiraatta tuttumaa jajamtee shubbisi gagajjariti. Beekumsi kee takkaa mudaan qabu kanayyoota garuu bukoon dhabu jiraataadha. Ogummaa shadacheetti dabaltee hin jiraatta mudhii kee qabiisa jiraata. Jiraataadha. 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 Iyyuu kan danda'u iyya guddaa iyya guddaa isa. Du'aan mana kee kee dhaabatu. Raasaa harka keessan dhimma koo du'etti Waaqayyo darbeera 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 dhaariitiidhaan. Eeyu maqaan kee? Burtukaan. Burtukaan. Burtukaan eessaa dhufte? Asuma shuftu. Obbeettaa yeroo dhufte? Haran beekuma. Amma eessarti? Waldaa. Waldaa eessaa? Waldaa Leenca Yihudaa. Yeroo si baatee dhufan isin beektu? Haran Kaleessa sa'aatii meeqatti wallaalte? hojjennee bulleetu akka abaaba sa'aatii 11. Ergasi kee afaan kee arrabi kee iji kee nagarre. Homaa ammumaa of argina. Amma of agarte? Mucaa keedha? Yoomii kaateeti kan isheen wallaalte? Halkan sa'aatii 11dha. Halkan sa'a 11. Waan nyaanne ergasii Homaa hin nyaanne. ifa lafaa nagarre. Homaa. Akkumatti akka nama kafanuuf kaatanitti baattanii deemtu. Argiteettaa ree amma? Eewunni kee maqaan isaa? Waaqayyo. Gammaddeettaa? Ee. Beekumsi kee takkaa mudaan qabu kanayyoota garuu bukoon dhabu jiraataadha. Ogummaa shadacheetti dabaltee hin